Akkam jirtu hundumti keessan iyyuu nagaan isiniif haa ta'u. Har'a immoo bakka baay'ee dinqii ta'e waliin deemna jechuudha. Innis daangaa USAf daangaa Kanaadaa irratti kan argamu bakka hawwata tuuristii guddaa miliyoonotaan daawwatamu bakka baay'ee miidhagaa tokkoon geessee isinitti agarsiisa. Egaa karaa eegalleerra Waaqayyoon hunduraa bu'uu guyyaa keenya nuuf bareechuu hunduma keenyaaf iyyuu. Amma cireellee mana nyaadhee bee waan ho'aa wayii itti fudhanna. Please have your reward app ready. Hello? One black coffee. What's that? One black coffee. What size? Small size. Okay. Thank you. Sukkaara maakiyaa tokko illee ittiin godhu. Maal ta'e gurbaan? Amma ga'uudhaaf gara daqiiqaa isaan ilaalaa qoya. Daqiiqaa 17 nu hafe. Karaan isaa baay'ee cufamaadha. Sa'aatiin isaa kana dura jenne caalaa deemneera natti fakkaata itiin fiyaa. Sa'aatii 2 fi daqiiqaa 30 ol deemeera ammayyuu. Egaa amma bakka deemaa jirru sana geenyeerra. Magaalaa isaa jechuu kooti magaalaa Niagara jirra amma. Magaalaan kun uummata nama 95,000tu keessa jiraata gara 95,000tti tilmaamamu jechuudha. Garuu hamma humna isaanii ol namoota miliyoonotaanidha kan isaan waggaatti keessummeessanii magaalaa tuuristiiti. Hoteela gurguddaatu jira akkasumallee laandimaarkii biyyichaa kan ta'e ilaala. Kunooti Skyline Tower jechuun isa kanadha. Taaworiin kun taaworii isaanii baay'ee guddaadha. Booddee irra isaa baanee ilaalla. Maal akka inni fakkaatu viiyuun bakka deemnus maal akka inni fakkaatu waliin ilaalla. Egaa karaan isaa kana fakkaata. Baay'ee giriiniidha. Baay'ee namatti tola. Namoota baay'eetu jira dafinoota ullee. Guyyaan irra waraabuu guyyaa hojja dureetii garuu still namooti baay'eedha gar malee. Akka kanatti expecting goone guyyaa weekendii irra malee guyyaa hojja duree irra akkas namni baay'atan seene garuu namni baay'ata. Kan nuti deemaa jirru Niagara Falls'dha. Fincaa'aa baay'ee guddaa North America keessatti argamudha. Fincaa'aa gosa sadii gosa garaagaraa iddoo garaagaraa sadii irraa dhufutu walitti dhufee Niagara Falls sana uume jechuudha. Amma geenyeerra bakka bishaanichaa geenyeerra akka kanatti hin ga'u. Goda sana gadi buuneetu waliin experience gochuu qabna har'a. Cal jedhee hirra isaa isinitti agarsiisu keessa linnee yoo daakuu barbaachisa illee ta'e gaanaan na beektu daakaa irratti xiqqoo ishee dandeettii hin qabu xiqqoo ishee sodaachisaadha. Kanaafuu yoo daakuu hin eeyyamu ta'e daakee yoo hin eeyyaman ta'e immoo markaba isaa irra baaneetu ilaalla waliini. Karri kuni daangaa Kanaadaa keessaa gara USA'tti darbanidha jechuudha. Konkolaataadhaanis miillaanis wokii godhamee darbuun hin danda'ama. Gammi kun Kanaadaa, gammi sun USA'dha jechuudha. Irra ba'aa jirra.
Egaa akkuma isin experience gochaa jirtanidha. Baay'ee garmalee bareedaa. Bishaan itti bu'eera leensii kootti natti fakkaata. Gaafa deebinus ammas waraabnaa naanneeffatee deebi'a. Ergasii booddee bishaanuma kana jala isaatiin immoo yeroo roobu maal fakkaata kan jedhus dhaqnee ilaallaa. Kanaafiyyuu eessayyuu hin deeminaan wajjin tura. Thank you. Bu'uun keenya geesseetti tun jaallatti dabalatu nama godhu tun jaallatee irraa bu'uu keenya ergasii booddee deemnee uffata keenya qoorfannaa waan godhamuu qabu ergasii booddee bakka keenya sultaanu sana deemnaa jechuudha. Kaameraan koo waa ta'uu dhiisuu ishee bukkaa kana keessatti waaw. Egaa amma immoo journey behind the falls iddoo jedhamu geenyeerra. Achi seennaa ergasii booddee I think turtii sa'aatii tokko natti fakkaata. Waan hunda isaa wajjiniin experience goonaa ammallee nu biraa akka nafnee enjoy godha. Akkuma isin ilaalaa jirtan asirraa biriijiin Ameerikaa fi Kaanaadaa wal agarsiisu kan inni ijaarame bara 1848 jechuudha akka warra Awuroopaatti. Egaa imala keenyatti aanu immoo gara eessaatti taasisnaa? Gara Skyloon Tower. Skyloon Tower irra riiveriin maanni kun fincaan lamaan isaayyuu ni argama. Sarratti dabalata immoo biyyoon isaas bareedaa ammoo sa'aatiin almost gara 6:18dha waan ta'eef manuun achi geenyutti naannoo 7tti dhiyaata. Egaa amma immoo deemsa keenyaa gara taawarii guddicha magaalaa Niyaagaraatti argamu Skyloon Tower geenyerra dugduuba keenya kan jiru kana jechuudha. Amma hirra isaa baanaa ergasii booddee view isaa waan akka inni fakkaatu waliin ilaalla.
Egaa oolmaan keenya guyyaa har'a sa'aatii 12dha kan inni fudhate. Galatoomaa warri yeroo keessan fudhattanii ilaaltanii akkasumallee hiriyoota keessaniif sheerii gochuudhaan YouTube kana subscribe gochuudhaan nu bukkee dhaabadhaa. Asirratti dabalatammoo yoo yaada qabaattan yookaan wanta irratti hojjetamu barbaaddan yoo jiraate comment irra naaf kaa'uudhaan yaada keessan guutummaa nan dubbisaa nan fudhadhaa. Kanaaf iyyuu yaada naaf kaa'aa. Thank you so much.